أبا منا دنيا وفراري دبرتي برا منا تكلفت سبب برانك الدنيا في أبا منا إشي والقديس ديمني برانكين ركو حما في داجرا برانكي سينغو ترتي ديروني تكوتوك أوتوياتين غراف جداني حادا منا إسادي كبجة دباني dhiiga isirraa dolaasan jechuudha. Wallaahi baay'ee nama gaddisiisa. Dhiirota akkana dhiirota hin yaadne keessaa isaan tokko jechuudha. Namni kun hin shakku keessa isaatiitti hin shakku. Isiin immoo akkamitti otoo nyaatan godhin na eegdi kan jedhu maaliif itti dhagamuu didee maa'inni xilaadhaan jechuudha. Xilaadhaan surri isii keessa gadi ure jechuudha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu naga keessanii fayyaa keessanii isin jecha Eid Mubarak bakittiin isin ga'e bakittiin nugee hunduma keenya iyyuu Waggaa guutuu rabbiin sana akkanumatti aanaa hadii kenna wajjin maatii keessa wajjin maatii keenya wajjin bakka itti nu deebise isiniin jedha. Akkuma beekamu warroonni viidiyoo keenya hamma maatiitti sheer gootanii subscribe gootanii baay'ee galatooma ulfaadhaa galata guddaa qabdu isiniin jedha. Ammallee jabaadhaa tirsaa isiniin jecha barbaada. Akkuma beekamu duniyaa irratti wantoota addaatu ta'aa jira sababa biraankitiin viidiyoo silaa isin agarsiisaa tureyyuu. Duniyaa irratti namichi abbaan manaa ishee suni akkamitti nyaata godhuu diddee akkamitti nyaata malee keessummaa kiyya eede jedhee xilaadhaan surrii isii keessa dhoose jechuudha. Wallaahi waan baay'ee nama gaddisiisu. Isarraa oolee odoon boleen dubartiif biraa fidee manatti ijoolleen qabde jechuudha. Kuni akkamitti yaadde dhiirri yamanii sanii jechuudha. Ani sammuu isii yaaddanii akkamitti yaaddu ana kana dhibe jechuudha. Kun fuudhee baay'ee dubartii bakka fudhaa jiru fudhattan lammaffaa duniyaa ofirraa ari'ee dubartii kaleessa isiin baate isii tumee baasee dhiirra lolaasee ka'e amma immoo dubartii biraa haa daa'imati yana qabduu fi saniif fide jedha. Erga akkas ta'e erga dubartii malee jiraachuu dandeetti ijoollee tiyya akka faranjiitti guddisa erga jette nama biraatti fiddee guddistamu ofii keetii guddista. Biyya faranjii keessa jirtu biyya Yaman keessa jirta. Biyya baqqaa keessa jirta. Biyya bakkamuu biyya Arabaa ta'e biyyuma baqqaa keessa jiraatan. Akkamitti immoo manni kun biraankidha jedhee maa shakkuu dide? Maaliif shakkuu dide? Maaliif sitti dhagamuu dide? Ol fuudhee ka'ee maal godha? Xilaadhaan mataa isii keessa ura jechuudha. Bara dubartiidha haadha ilmaan keetiiti ijoollee sadii irraa qabda. Namni tokko sammuu isaa gonkumaa yaadu. Akkitti inni yaadullee hin beeku isaaf rabbitu beeka. Wallaahi nama ajaa'iba jechuudha. Isin uummanni dhiiraa kun osoo isin dafqa kenna nyaatan asiin otoo ilmoon irraa argattan asiin dhuftanii akka dalagoota hin beektan. Wanti hunduu hojiidha. Biraankii ta'u hojiidha. Nyaata isinii gootu hojiidha. Shakkuu maaliif dhabe? Lakki isin hin dadhabdee. Akka keessumaa maal duraan akkasii gootee beekte hin barbaadu yoo ani isii obboleen kee shamarranii obboleen kee dheeraa dubartoota irratti hin gafinaa. Dubartiin waa kulli keessan dubartiin haadha manaa keessan haadha keessan obboleettii keessan waa sadii jedhan dubartiin silaa kabajamuu qabdi. Bari qabaan irraa dadhabsiistee maraatee maal jedhee subhanallah akkanaa namni akkana ilmi namaa maali obboleessa kiyya. Maali xiqqoo isii sammuun kee dalagu hin yaadu. Maali nyaata bakka dhiironni hundumaa jechuudha. Maali marrakkoo qaba barnuti mana ijoollee shamarran mana Arabaa dalagan kasuman jechuudha. Hatta ijoolleen kiristaanaa isaan sooman san laalanii warra akkasuma bishaan dhuganii oolantu jira. Nama san fakkaachuudha. Bargaraa hidhataniitiin ijoollee guddisaa nyaata isinii godha. Warreen mana namaa dalagan illee akkasumatti. Isin dhiirri maaliif obsa dhabdan kan dubartiin hamma kana obsa qabdu? Isin maatu obsa isin fixachiise? Isin maatu sadarkaa kanaan isin ga'e? Isin maatu lubbuu dubartootaa baasuuf bakkuma argitanitti lubbuun teenya akkuma saree taate maaliif kabajan qabdan? Bakka akkanumatti akka galgalas ganamas nama tumanii jiraatudha hin jiru. Kun gowwinnatii jedhama. Kun hojii Ramadaanati. Shakkuu qabda waan isin gootu keessatti erga nama miidiyaa tokko taate waan isin gootu keessatti shakkuu qabda. Hubachuu yaani namni sun maaliif akkasitti keessummaa kiyyaa hin argite maaliif akkasinatti yaadeetti mataa kee keessatti hubachuu qabda. Mush ol makaatee galgalas reebdee ganamas reebdee jechuu miti. Kun hin taatu. Wanni kun immoo viidiyoo waraabamee ta'a ilmaan kee boru arguuf jirti. Edaa abbaan kee haadha kee akkatti tumaa jetti. Dhiirota akkanaa jechuudha. Dhiirota akkanaa wallaahi laziim jechuudha. Dhiirri akkanaa
jireenya namaatiif hin taatu. Akka isii mataa gadi cabsanii duniyaatu jabduudha yoo dhugaa dubbannetti duniyaan dubartii jajjabdu garuu kabaja isaa qabdi kabaja isaa godhuufi malee duniyaa yeroo sanatti achi gargaruu wallaale garuu kabaja isaa ijoollee sanarratti viidiyoo waraabamaa jira obsiiti bakka dubartiin sun jira miti akkana akkatti walii obsu akkatti walii irra taruu jechuudha. Isin jechuu barbaada maaliif dhugumatti duniyaan nama jabduudha. Garuu namichi sirriitti balleessa eessi godhe wallole akka namni wallole waluma lolutti jaarsaaf jaarte garumaa isiniif fakkaate isiniin galee kabaja isaa qabdu sanii silaa inni utuu nama waa beeku ta'ee akkasiin ficciruun ficciraa barachuu utaalaa akkas godha akkas ta'uun qabu yaaduu qaba keessa isaatiitti maaliif akkana na gooti. Bakka amma tokkollee yookiin boru orma ka'eetiin dubartii biraa otumee callisan kunis dubartii biraa otumee callisan dubartii malammataa san akkamitti guyyaa takkaan fida akkumatti dubartii lammataa guyyaa takkaan fida isiin deemte borumtaame fidate ufitti amanee mitiiree imootuyyuu akkamitti dhiira irratti haadha mana ofii kanatu marmatarraa fuudha hin qaafetu kabajjiin galee sun hiriyoota isaati akkamitti bakka onnummaan ta'e akka onneen ta'e akkana wallahi ani na ajaa'iba ijoolleen keenya kun akkatti isaan yaadan keessattuu ijoollee Yaman keessa jiran jireenyi isaanii fokkachaa deema addaduma oolee buluun badaatumaan deema addaduma oolee buluun jechuudha maaliif akka ta'e bichaa hin beeku baleen kee kana isin jechuu barbaada. Dhugumatti rabbi walitti haa deebisu maaliif haadha ilmaaniitti rabbiin addaan isaan hin baasini garuu ijoolletti walitti araarsite dubartiidha. Akkuma dura jennetti dubartiin dhiira jaartii qabdu feeti maaliif amantaalistoon odoo isa salphisuu barbaadde halkan tokko mana san keessa jiraatan haati manaa isaa hin jirtu haala na qabatee otoo jettee itti hiitee qabsiisuu hin dandeetti kun homaa rakkoo guddaadha. Rakkoo guddaatu sirra gaa jechuudha. Waan tokko laalii godhi waan tokko laalitii irratti xiyyeeffadhu. Hojjedhu waan san jechuun jarjarini hin muddamini anatu beekan jedhin gorsi bareedaa anatu beekaa oduu hin taane kana mallee namni tokko mi'amma viidiyoo namaa kanaa hin tuffatina laala warroonni miidiyaa qabdanis warroonni qabne viidiyoo keetii fi viidiyoo namallee bismillah dhifama. Viidiyoo namallee gaafa hordofte laale haasaa san keessa waa baratta haasaa san keessa fiddeetiin waa fudhatta kana isin jechuu barbaada. Viidiyoo kee asmarratti dhaabaa gurbaa nabii keenya arabsee alayhi salaatu wassalaam gurbaa kafaaloo jedhamu inshaallah rabbiin murtii dhumaa isarratti haa fudhatu. Warroonni amantaa walitti bu'aa jiran namoonni hedduu amantaa walitti buusu bitaa mirga laaqaa jiru jechuudha. Oromummaa fi Islaamummaa walitti fidaa jiran jechuudha. Oromummaa fi Islaamummaan akkasuma wanni isin jechuu barbaadu Islaamummaan ruuhii ta'eeti. Abbaa fi haadha kee caalaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabii kennaaf nuti of kennina jechuudha. Eenyumtuu xiqqis ta'e guddis ta'e nabii kennaaf of kennina kuni beekamaadha. Islaamummaan teenya waan hunda caalti. Islaamummaan teenya abbaa fi haadha keenya caalti obboleeyyan keenya caalti. Akkuma nuti isaan nabii kennaaf ruuhii teenya kennine nu haadhaaf abbaan kennallee ilmoo teenya caalaa isaaniif dhiyaan akkasitti jechuudha. Hubadhaa malee qoosa miti hin jiru Islaamummaa bira qoosan jechuudha. Namichi kun otoo harki namaan baasin dura ofii isaatti harkaamuuf baasuu barbaada lubbuu isaa baasuu barbaada. Yoo yaadatan ta'e asin dura ofii isaatiin nasbee ofitti dhaatee sababa namaa bayee jechuudha ofii isaatiif duuf jechuudha. Amma immoo dubbii Islaamaa tuqa jechuudha. Dubbii nabii keenya arabsee nabii keenya alayhi salaatu wassalaam nabii keenya tuqee himmootuyyuu Itoophiyaa keessa taa'ee akka fedhe ba'aa akka fedhe galan gonkumaa hin jirtu. Waa'ee alaabaa irratti kan dubbannu taate alaabaa fi Islaamummaa walitti dhuftu waa'ee nabii keenya walitti dhuftu alayhi salaatu wassalaam. Oromummaa fi alaabaa adda. Oromummaan Oromummaadha. Islaamummaan immoo ruuhii teenya tana jechuudha.
فداك أبي يا أمي يا رسول الله إسجل مزل وانت قنكما على ولد في دنجر واني على قبسي سنجر إسني قالي على واني قبسي سنجر كوني مانا محيومات كوني دبنا سموت على هنقبمو على اللي أكسما نموت ميكتو ليجي إساني تلب إسلام ما تيتي شحيدتي إسلام ما تيتي مرمى كيباس إسلام ما تيتي لبو كيباس واتو نمسيرو كنجر garuu mootiyyuu alaabaa wanni si gubsiisu gonkumaa hin jiru. Islaamummaan ta'e islaamummaa ta'eeti. Haalaaf abbaa kee caalaa isa nabii kennaaf fidaa ta'uu dandeetta. Garuu alaabaa akkuma alaabaa amma namoonni tokko tokko hin yaadan gaafa alaabaa goon kanarratti muddamiinsa sammuu isaanii onnee isaanii qaban nama kanarratti akkamitti tarkaanfii fudhanna garamiin tarkaanfii nama kana qabsiifne jechuun hafee alaabaa gubutti taree jechuudha. Mucaan sun Kanaadaa keessa jiraata. Obboleessa kiyya yoo kadhageetu ta'e ati islaamummaa keetii fi nabii keetiif fidaa kaa erga ta'uu barbaadde ati harka morma kee ruuhii ta'e baasuu erga barbaadde nama sanitti akkamitti karaa kamiin isa hordofee isa qabsiise seera jala isa oolcha jettee tarkaanfachuu qabda. Kanaaf assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan naa turaa isin jechuu barbaada. Islaamummaa fi Oromummaa wanni walitti fidu hin jiru. Oromummaan adda, Islaamummaan ta'e adda. Isin galee namni nabii keenya tuqe alayhi salaatu wassalaam ofii isaatiif tuqe. Yoo nama nyaa fudhadha, yoo nama nyaatma qurquruuti jedhee gattaa waa'ee rifeensaa barsiisaa jira. Waa'ee Islaamummaa haasaa jira. Hattaa waa'ee Pheenxee kiristaana biraatu haasaa hin jiru. Afaan isaa qabate. Akkasitti afaan qabachiisuudha. Ijoolleen keenya qorraa jirtan. Ijoolleen saba birallee hin qorrina. Ijoolleen saba birallee warroonni islaamni tokkicha. Ashhadu laa ilaaha illallah jennee nuti saba kamoo ta'e kiristaana ta'e pheenxee ta'e